Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamarka fuune kabajamtoota daawwattoota Aashaa inda kadiirtu, akkam jirtan? Nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Daawwattoota keenya, har'a deebinee dhufnee jirra. Har'a meeshaa bichaa isin agarsiisu osoo hin taane, haati meeshaa kanaa dhuftee as jirti. Biyya alaa irraa dhuftee as jirti jechuudha. Daawwattoota keenya, yaada isii sirriitti irraa dhageeffattanii dhaamsa hedduu isinii qabdi. Nama baay'ee goobazi, nama baay'ee cimtuu taatedha jechuudha. Daawwattoota keenya, as dhiisatii gisee biyya alaa jirtu yaadannoo na gargaaraa turedha. Har'a immoo dhuftee kun meeshaa isillee irraa rakkabatte ijaalle wal agarree jira jechuudha. Daawwattoota keenya, isin immoo tuyyuu yaada isii irraa fudhattanii waa hedduu irraa fayyadamtanii. Kanaa jecha kallattii maaliin obboleettii Misraa kootuti daawwattoota keenya salaama jedhiiti yaada kee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota Aashaa inda kadiirtu. Jirra jirtu, baga jiraattan, baga Rabbiin dabarfatee sa'aatii haallee isin gahe. Dhugaa Rabbi dubbatuudhaaf, maashaallah tabaarakallah, dalagaan isaanii waan akkanaa boonsu. Kun alhamdulillahi, ani meeshaa kiyya gammachuudhaan wallahi irraa fudhataa jira. Isinillee jabaadha, warri haftanillee like, share godhullee jajjabeessa. Akkasumallee mootuu meeshaan kana qofa miti, rottoo keessa jira gariyyaaf nufi. Dhugaa Rabbi, nama akkaan cimtuu, nama akkaan jabduudha uumamaan waan akkamiiti. Jajjabaadha, warri hin bitatin illee bitadhaa isiniin jenna, yaadni keenya kanuma. Egaa Misraan yaada isin nu kennitee jirti jechuudha. Baay'ee kaameraa seenuu isiitiin xiqqishoo yaada osoo hin dheeressin hafte malee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf taananiin yaada baay'ee dabarsuuf yaadaa turte. Yoo ammallee ka sagalee duban yaada dabarsuuf yaada ka qabaatu taate, affeerree lammaffaa affeerree jechuudha. Dhugaa Rabbi dubbatuudhaaf, meeshaa kana wallahi wanti dalagaa sana hunda waan akkan akkan akka nama boonsudha. Kun warri intala gurguruu hedduunillee dhugaa Rabbi haadha waan dandeessanii. Meeshaan sargillee as jira. Waa hedduutu jira. Jabaadhaa isiniin jenna. Wanti isin geessinu qabdan like, share godhaa fi akkasumallee warri bitatanii illee bitadha, lakkoo isaanii YouTube isaa jala jira waan ta'eef hundi keessan jajjabaadhaa, jabeessa isiniin jenna. Jabaa ofii abbatu jabeeffata, inshaallah. Galatooma. Hayyee. Daawwatta keenya, obboleettiin jenna, akkuma argitan kana yaada bareedaa nuuf ketteerti, guddaa galatoomisiidhaan jenna. Daawwatta keenya, akkuma argitan kana majlisa kaaree jaha qabdi. Meeshaa aadaa qabdi, teessoo TVT fi televizyiina illee qabdi jechuudha. Daawwatta keenya, meeshaa roottoo guutuu qabdi asitti. Roottoo tana jirra, amma isiin dhufnaan haga kana agarre malee viidiyoon irraa hojjetamee jira. Akkuma argitan kana eelee ta'uu biraatiin hojjettu, qoraan hojjettu qabdi, istoovii qabdi asitti. Akkuma argitan kana masoobiitu jira. Daawwatta keenya, masoobii dheerataan jira, firiijii jira. As keessa immoo akkuma argitan kana kunoo meeshaan as keessa guutee jira jechuudha. Daawwatta keenya, kana hunda gaafa sargiisii galtee, gaafa sargiisii hundi isaatu iyyuu akka gadi yaa'ee viidiyoo waraabbii ergi abdii qabna. Asitti immoo nu yaada yaada bareedaa nu kennite, nu jajjabeessitee jechuudha. Daawwatta keenya, Jabaa ofii abbatu jabeeffate jettee taniin yaada nu kennitee jirti jechuudha. Egaa an dhugaa dubbachuuf taanaan maqaa chaanaalii Aashaan Dakka jirtuuf jedhuun guddaa galatoomi jedhaani. Aashaan immootu nama akkaan baay'ee jaallattuu fi akkuma san immootu yeroo biyya alaa turtellee yaada adda addaatiin nama Aashaallee jajjabeessaa fi illee immoo gorsa adda addaatiin yaadaan wal deeggaraa nama turedha. Anis maqaa chaanaaliitiin, maqaa chaanaalii Aashaan Dakka jirtuuf jedhuun guddaa galatoomi siin jechuu barbaada. Aashaan yoo yaada qabaatte yaada kee itti fixee viidiyoo jalqaballee isinii marree hojjerra. Gati ta'eef ammaan ani assalaamu alaikum isiniin jedha. Hayyee, daawwattoota keenya, kana fakkaata meeshaa isaanii fudhatanii deemuudhaaf dhufanii jiran jechuudha. Daawwattoota keenya, amma kana fakkaata yaadni isaa. Guddaa galatoomi jennaan. Isinillee warra daawwattoota keenya taatanii share, like, subscribe gochuudhaan jajjabeessaa turtan guddaa galatooma. Warri meeshaa biraa qabdan immoo hundi keessan akkuma tartiiban meeshaan keessan akka gara mana keessanii isinii ga'u abdii qabna. Amma meeshaan obboleetti kana fakkaata, galtee wal arguu keenya hedduu itti gammannee jirra. Ammaan xumurree jirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Masha Allah.